gara godina Arsii Lixaa fi magaalaa Shaashamanneetti immoo isin imalchiisuudhaaf keessattuu yeroo ammaa kana waqtii gannaa faanas wal qabatee roobni iddoo garaagaraatti ni jira. Egaa kana faanas wal qabatee balaan tiraafikaa akka mudanneef immoo naannochatti maaltu hojjetamaa jira? Hojii hojjetameen bu'aaleen argamanoo maal kan jedhuuf immoo riippoortari keenya Ahimed Xaqasaa gara sunitti imaluudhaan waan qindeessee deebi'ee jira. Ammas sana daawwadhaatii anaan gara boodaa walitti deebi'e. Naannoon keenya guddina dinagdee hawaasummaa fi fedhii misoomaa dabalaa deemaa jiruun wal qabatee tajaajila geejjibaa saffisaa qulqulluu nageenyi isaa amansiisaa fi dhaqqabamaa akka ta'uuf dambii geejjibaa baasuun hojii nageenya tiraafikaa milkeessuuf hojjetamaa jira. Tajaajila geejjibaa iftoominaa fi qulqullinaan kennuu baay'ina konkolaataa dabalaa dhufeef sadarkaa daandii guddisuun hojjetamaa jiru duukaan balaa tiraafikaa lubbuu fi qabeenya irratti miidhaa qaqqabsiisaa jiru xiqqeessuuf hubannoo uumuun hojimaata sirreessuun qindoomina uumuu fi to'annaa cimsuunis hojjetamaa jira. Kana malees qaala'insa boba'aa yeroo yeroon dabalamaa jiruun sirreeffama daballii taarifaa yeroo yerootti jijjiiramaa jiru sababeeffachuun konkolaachiftoonnii fi abbootiin qabeenya konkolaattotaa muraasni badhaadhina hin malle argachuuf jecha taarifa madaalawaa mootummaan baase irratti dabaluun yeroo imaltoota kaffalchiisan ni mul'ata. Sagantaa keenya kanaas godina Arsii Lixaa fi bulchiinsa magaalaa Shaashamanneetti to'annaa nageenya tiraafikaa wal qabatee balaa tiraafikaa hir'isuuf akkasuma riifoormii geejjibaa hojiirra oolchuuf hojii hojjetamaa jiru isin biraan geenya. Hawaasni magaalaa Shaashamannee dubbisne tokko tokko konkolaachiftoota darbaa fe'anii fi taarifaan ol kanfalchiisan irratti tarkaanfiin fudhatamaa jiru laafaa ta'uu himanii sababa balaa tiraafikaa lubbuun lammiilee fi qabeenyi akka hin miidhamneef to'attoonni nageenya tiraafikaa ciminaan hojjechuu akka qaban himu. Konkolaataa namni to'atu hin jiru. Dhukkubsa tiraafiikni hin to'ata hojjettan hin to'atu komii uummataa kana makiinaa san dhaabsisee sakatta'e makiinaa dhaabsisee sakatta'e hin gaafatu. Akkasi awwaalaa fe'a warri makiina konkolaachisu rakkoo hammaataa ganan jenne qaba. Danda'anii yaabbatanii hiyyeessi karaa irratti hafa. Warri dandeetti qabu yaabbata kadhossan hin jiru waan iftoominaa qaaqanii ka'aniiti lafa nama dhiite bulan. Kanaaf uummanni yaabbachuu hin dandeenye. Maaf yoo jettaniit hin jettani. Hanqinni jira isaan biratti hanqinni jira. Hanqinni haafoo yaffatanii barbaadan yoo seera ol konkolaataa kana keessa guutee fe'ame konkolaataan kun galabbatamuu danda'a, garagaluu danda'a, namni miidhamuu danda'a, namni du'uu danda'a, deetuun du'uu dandeetti, daa'imni du'uu danda'a, guddaan du'uu danda'a. Kanaaf midhaageessa katta'amuu qaba. Hanqinni ammoo hin jira. Hanqinnatu jira. Midhaagee eeggamaa hin jiru. Midhaageessa katta'amaa hin jiru. Konkolaachiftoonni dubbisnes komiin hawaasni kaase sirrii ta'uu fi sababa boba'aa fi gatiin meeshaalee jijjiirraa konkolaataa ol ka'eef hawaasa irratti taarifa dabaluun kan fe'aa jiran ta'uu ragaa bahu. Taarifni kabayiruun 179 fi saantiba 65 uummataan walii galee 250 sababni oolan uummata 250 kafalchiifannaa. Waannaan guddaan ispeer paartiidha. Fakkeenyaaf goomaan 3,500 ture. 8,000 fi 600 bitamaadha. Qaamoleen dhimmi ilaallatu dubbisnes komiin hawaasaa sirrii ta'uu himanii kana furuufis qindoominaan hojjechaa kan jiran ta'uu dubbatu. Konkolaataa buufata ala fe'uun jira. Sana alatti immoo qajeelfama bobbii kabajuu dhabuun jira. Sagantaa bobbii oduun qabaatiin dhufanii sochii gochuu jira. Magaalaan kun akkuma ilaaltan magaalaa badhaadha. Balbala 5 qaba. Humni to'ataa magaalaa keessatti qabnu baay'ee xiqqaadha. To'ataa tiraafikaa keenya kan qabnuu fi to'ataa idilee wajjin hin daballee hojii kana hojjenna malee humni jiru baay'ee xiqqaadha. Buufata keessatti illee olaalte humna buufata tokkoo to'ataa buufata tokkoof humna buufata tokkootiin buufata 4 magaalaa kana keessatti tajaajila kenna jechuudha. Kana gaafa gootu yeroo ati jirtu wanni sirratu jira. Yeroo tokko tokko immoo darbee dhawaataan warri konkolaachistootaa kun akkaataa itti taarifa dabaluudhaaf itti socho'antu jira. Fakkeenyaaf sarara Adaamaa fudhanne taarifni isaa gara qarshii 191 akkasii yoo barbaadan karaatti bahanii taarifa dabaluun jira. Qarshii 250 kafalchiisuun kun illee jira. Nuti immoo yoo argine kanneen tankaarii fudhachaa jirra. Komiin kun hin jira. Buufata keessaa fi buufataan alatti dhimmi wal qabatu kun lammaffaa taarifaan kan wal qabatu kun hin jiru jechuudha. Rakkoo kana hiikuudhaaf maddarraa rakkoo kana hiikuudhaaf abbaan taayitaa geejjibaa kan magaalaa Shaashamannee fi qajeelchi poolisii magaalaa Shaashamannee qindoominaan dhimma kanarratti karoora baafatee hojjetaa jira jechuudha. Rakkoo kana hiikuudhaaf. Inni biraa buufata keessatti qarshii hin kaffalchiisanii waraqaa kufatanitti kennu imalaanis yoo daandiirra ga'u akkaataa to'ataan geejjibaa itti gaafatuu fi tiraafikoonni keenya itti gaafatan sun tokko tokko imalaan kan dubbatu jira. Tokko tokko immoo lakkii jedhee akkasumatti taarifni dabalamuu isaatu beeku kan callisu jira.
Kan irratti odeeffannoo ibaniif wanni godhaa jirru maal inni abbaan taayitaa geejjibaa to'attoonnii fi tiraafikoonni keenya uffata jijjiirratanii keessa seenanii bifa ittiin hojii kana keessa gallee iccitii jirus keessatti dhaggeeffachaa bifa dhoksaatiin isa itti deemamaa kan jiru. Uummanni cinaa dhaabbatu wajjin xiqqoo harcaatee jira. Sababni isaa gaafa resiitiitti fidaa jedhanii tiraafikiin dhaabsisee wanni gaafatu uummanni callisuun kun jira jechuudha. Dhimma taarifii wajjin. Kenneera jedhee resiitii fudhatanii sana booda immoo sanarraa dabalchisanii fudhachuu wajjin wal qabatee mul'ata hin jira sun. Kanaaf eeruu uummanni naannaa sana deeggarsa sii godhu wajjin wal qabatee uummata biratti harcaatee jira jechuudha. Hanqinni bal'aatu jira. Inni kun immoo darbaa wajjin wal qabatees gaafa to'attoonni tiraafikii keenya adabuu fi deeman uummanni konkolaataa keessaa bu'anii kadhachuun kunis jira jechuudha. Dhogguunis ture. Akka isaan gara laafan harma qabatanii kadhatuun kunis ture gara uummata keenyaatiin jechuudha. Kanaaf wantoota sanii yoo kadhatanis namoota darbaa feesisanii fi taarifa ol kafalchiisan wajjin wal qabatee araarama tokko malee to'attoonni keenya tarkaanfii akka fudhatan marii garaagaraa gaggeessaa turre. Komii hawaasni taarifaan ol kanfalaa jirra jedhan hiikuun maaliif dadhabame gara fuulduraatiif maal hojjechaa jirtu jennee qaamolee dhimmi ilaallatu gaafanneerra. Nagaa irratti taarifa sirrii ta'e irra barreessanii garuu maal jedhanii to'ataan bira hoogeettan birrii taarifa hagana jedha garuu kan nu kaffaltan hagana waan jedhu kan waan akkasii dabarsaniif kanarratti uummanni ammoo nullee gargaaru qaba jechuudha. Maaliif nuti bakka sanitti isaaniif jenneeti kan karaa kanarratti akka hojiititti akka aduun akkuma argite kana aduun nutti ba'a karaarra komiin jira rakkoon jiru maal jennee yommuu gaafannu rakkoon homaan jiru jedhan. Lammisaalee Shaashamannee Hawaasaa amma sadarkaa lammaffaa tokkoffaa sadaffaa jedhameeti taarifaan ba'ee jira. Taarifa kan maal godhanii taarifuma sadarkaa tokkoffaatiin hundinuu nagaa isaaniin kenna. Nadaajiin nu dabaleera akkas ta'eera jedhanii uummata kana burjaajessaa jechuudha. Rakkootti uumaatiin taarifan jirre isaan kafalchisan. Dambiin eejensii geejjibaas kan jedhu namni taarifaan ala kaffaluu akka hin qabne taarifa ammoo keessattuu geejjiba uummataatiin wal qabateeti namni buufata konkolaataa keessa kaffalee ba'uu akka qabu kallattiin mootummaanis kaa'ee jira. Wanti dambiinis taa'ee jira waan ta'eef isa kana irratti amma harcaatii bal'aa jira jechuudha. Keessumattuu hojiin kun eenyuun laallata warra abbaa taayitaa geejjibaa laallata. Abbaa taayitaa geejjibaa wajjin hoggansa isaanii wajjin mari'annee jirra. Hanqinni kun akka jiru innillee ifatti kaasee jira jechuudha. Hanqina kana hambisuuf ammoo karoora waliinii baafanneeti irratti mari'anneeti. Kana booda komii adda addaa ka'aa jira. Komii kana hambisuudhaaf tokkoffaa namni achi keessa kaffaluu akka qabu. Kaffalee guutuun nama osoo hin kaffalin makiinaa achi keessaa akka ba'uu hin qabnu. Akkasumas ammoo konkolaataa alaallee fe'uu akka hin qabne wanti kallattii walii kenneeti deemaa jiru jira. Haa ta'uti garuu maaltu jira amma erga asii kaffalchiisanii ba'an booda erga manneen hara keessa kaffalan booda ba'anii alatti itti dabaluun kun akka jiru odeeffannoon jira. Harcaatiin tokko tokko gama taarifaatiin mul'ataa jira. Inni maalidhaa yeroo darbe dhiyoo kana keessatti boba'aan gatii isaa dabale jechuudhaan abbootiin qabeenya tokko tokkoo fi konkolaachiftonni teeleebirriidhaan boba'aa deemaa guuttadhaa jedhan yeroo tokko tokko konneekshiniin hin jiruyyuu yookiin ammoo neetwoorkiin hojjetu jechaadhaan sababa saniif boba'aa tirfiidhaan yookiin waan bitataarru jedhanii uummata yookiin imaltoota gowwoomsanii akka isaan to'ataa bira hogaanii jedhanii taarifa meeqa kaffaltan jedhan akkaataa isaanii mijaa'uun hagana kanfallee jedhaa dhossaa jedhanii akkaataa kanaan akka kaffalchiisaa ta'uu isaati. Isaa kana ammoo hambisuudhaaf ammallee uummata keenya hawaasa keenya badhaaf hubannoo kennaara jechaadha. Rakkoo alnaamusummaa buufattoota konkolaataatti mul'atu hundee irraa hambisuuf tarkaanfiin fudhatamuu fi hubannaa kennameen fooyyeen kan jiru ta'uu odeeffanne. Taarifa dabaluun abbaa dhimmaa arrabsuun kabaja namaa kennuu dhabuun kun bal'inaan akka mul'atu ka'aa ture. Isa kana waliin taanee rakkoo kana hambisuudhaaf koree wayiillee dhaabnee jira jechuudha baajajii keessaa. Koree gaafa rakkoon uumamee jiru jala jalaa sirreessaa deemu nullee odeeffannoo jijjiiraa fi warra walii wajjin bal'inaan koree wayii dhaabneeti. Ammaaf kan itti deemaa jiru ta'uu isaati jechuudha. Buufata konkolaataa keessatti safuu fi kabaja uummataa eegamaan turre. Dhugaa dubbachuuf taanaan manni keenya baadiyyaadhaa dhufee magaalaa dhufee buufata konkolaataa yeroo dhaqu waan takkaa dhaga'ee hin beekne jecha takkaa dhaga'ee hin beekne dhagaa jechuudha. Safuu isaa dhabaa, kabaja isaa dhabaa, jaarsi jaartiin nami namummaa isaatiin kabaja isaa iddootti dhabu yoo jiraate keessaa tokko naannoo buufata konkolaataati jechuudha. Karaa biraa bilisummaan qabu. Bilisummaan qabu. Waan ta'e waan xiqqoo tokko kurtuutti baate yookiin peestaalitti baate yoo dhaqe
waan isaan malle waan gatii sanaan malle kaffalaa jechuudha. Harkaa fuudhanii darbatanii qabeenyi isaan badaa wal harkaa bubbutu hin arrabsu waan akkasii kun tureera. Kan akkamitti dhaabnaa inni mari'anne dursa gara taarifaa gara darbaa otoo hin naqin. Buufata konkolaataa keessaa eemalaan iddoo tokko gara iddoo tokkotti eemalu otoo hin arrabsamin otoo hin butamin otoo kabaja isaan dhabin waan barbaadu sana baadhatee lafa barbaaduun konkolaataan sun fe'ee lafa barbaaduun akka ga'u gochisiisuudhaaf dursa qaama nageenyaa maal hojjechuu qaba as keessatti maal hojjechuu qabna kan jedhu kana ilaalle jechuudha. Kanas nuti hojiin hojjennee inni ilaalle hojiin hojjenne nuyi jennee sirriitti of ilaalle jechuudha. Godina Arsii Lixaa aanaalee muraasa keessatti balaan tiraafikaa deddeebiin gahaa tureera. Balaa tiraafikaa lubbuu namaa fi qabeenya irratti miidhaa geessisu hir'isuuf hojii hojjetameen yeroo ammaa kanatti balaan hir'achuutu himame. Gama qajeelcha poolisii bulchiinsa magaalaa Shaashamanneetiinis iddoowwan balaan tiraafikaa ni gaha jedhanii tilmaamanitti mallattoolee tiraafikaa dhaabuuf haal dureewwan xumuramuutu ibsame. Iddoo akeekkachiisu iddoo dhorkurratti qaama dhimmi ilaallatu wajjiniin taanee dhaabuu dadhabuun sun mataansaa akka waan qabeenya ofii keenya barbadeessineetti ilaalle jechuudha. Dursa lubbuu namaas akka waan ofii keenya baafnetti ilaalle jechuudha gama kanaan. Sababiin isaa gahee ofii keenya akka poolisii tokkootti akka hooggansa tokkoottis akka miseensa tiraafikii tokkoottis akka hooggansa abbaa taayitaa geejjibaa tokkoottis akkasittiin hin yaadne jechuudha. Sababiin isaa nuyi kun nutu gochuu qaba malee uummati dhorkituu tokko karaarra hin dhaabbatu fakkeenya biriik ispeedii tokko yoo uummata miti kan dhaabu nuyi akka mootummaatti kan hojjechuu qabu iddoo akeekkachiisaa mallattoo akeekkachiisaa kan dhaabuu qabu nuyi akka qaama nageenyaatti akka poolisiitti kan hangoone jechuudha. So dubbii kana nutu rakkoo qabaa inni ilaalle. Kanaaf immoo hidhii xumboo waan qabu maal hojjechuu qabna kan jennu kana karoora gabaabaasaa baafannee tokkoffaa waashaa sabsibee hundi keessan hubeettuu baaleedha kan achi dhufu kan lafti sun lafa hamaadha. Lafti sun yeroo hunda lubbuuf qabeenyi namaa kan itti barbadaa'udha. Miseensa poolisii tiraafikiidha karaa sanarra tokko lamaan dhaabdee hin dandeessu. Iddoo tiraafikii kan bu'u akeekkachiisi dhorki garaagaraa kun jira isa dhaabne jechuudha. Ergii kana goonee lubbuun namaa akkamittiin hafe kan jedhu kun sirriitti ilaaluu hin danda'ama jechuudha. Fakkeenya aanaa gada basaasaa nagillee iddoo jedhamu iddoo yeroo hunda qabeenyi itti barbadaa'u lubbuun namaatti ba'uudha jechuudha. Mallattoo garaagaraa gaafa dhaabu dhorka garaagaraa gaafa dhaabu lubbuun namaas qabeenyis barbadaa hin jiru jechuudha naannoo sanatti. Mallattoodhaan waa wal qabatu mallattoo tiraafikiitiin waa wal qabatu bakka hundumatti hanqinni jira waan ta'eef isa bajeta baranaa keessatti sadarkaa tokkoffaa irratti qabannee jirra. Isa sirreessuudhaaf haal duree xumurree jirra jechuudha. Haala qilleensaa yeroo gannaatiin balaan tiraafikaa akka hin qaqqabneef hojiin hubannaa kennamaa akka jiru to'attoonni nageenya tiraafikaa himan. Haala qilleensaa amma bokkaa yeroo bokkaa kana baay'ee isa balaan ariitii konkolaachisarraa kaasee halkan deemsa halkanii irra dabalatee hubannoo konkolaachitoota walitti qabnee kan kennamaa yoo ta'u isaati. Saatii ala kan deemne ariitii eeyyame ol akka konkolaachisnee fi rakkoon akka imalaa keenya irra uummata irratti kan geenye kana hojjechaa jirra kan ta'u isaati. Yeroo ammaa kana yeroo roobaati. Yeroo roobaa kana immoo konkolaachisaan haxooftuu fuula dura isaa yeroo kamuu cheek godhee qulqulleessee akkaataa inni itti deemaa jiru hubannaa kan kennamaa jiru ta'uu isaati. Daandii irrattis ta'ee buufata keessatti hubannaan bakka garaagaraatti mana barumsaa irratti bakka mana amantaa irratti wantoonni kennamaa jiru baay'ee cimaadha jechuudha. Qajeelchi muummee poolisii Oromiyaas balaan tiraafikaa lammiilee irratti akka hin qaqqabneef hubannaan to'attoota nageenya tiraafikaa godinaalee garaagaraaf kennamaa jira. Hanqinoolee bara 2014 keessa jiran kana ammarraa yoo hanqina jiru kana salphisaa hin deemne miseensa keenya hubannoo kennaa hin deemne rakkoo tiraafikaa rakkoo balaa tiraafikaa ta'uu waan danda'uuf isaan kanatti kaayyoo godhannee bara dhufu hojii gaarii hojjenne jenneeti kan hojii keessa galuudhaaf yeroo ammarraa leenjii kennuu kan calqabneef. Dambii geejjibaa bahee hojiirra oolchuuf qaamoleen dhimmi ilaallatu qindoominaan hojjechaa kan jiran ta'us hanqinaalee buufataalee konkolaataatti mul'ataniin hawaasni baasii hin malleef saaxilamaa jira. Kana hambisuudhaaf to'attoonni nageenya tiraafikaa kutannoon hojjechuu barbaachisa. Hawaasnis namoota buufata konkolaataatti badhaadhina hin malle argachuuf imaltoota gowwoomsuun taarifaan ol kanfalchiisan to'attoota tiraafikaaf eeruu kennuu qabuun dhaamsa qophii keenyaatiin.